Keessa sa'a meeqa akka isin fakkaate? Sa'aatii 1 ka'e. Sa'aatii 1 kana meeqa se'a isin fakkaate? Sa'aatii 1 guyyaa se'a. Naasuu guyyaa san nahe. Duddi guyyaa san na cite nan deebine. Onneen guyyaa san na dhoote jechuudha. Wallaahi billaahi ilaal. Daddafee lafaa ol ka'ee qamisii kaleessaa san gad diradhee maal abbaa kiyyaa godha. Du'aaniyyaa qulqulleessamu. Makiinaa ganama isiin hojiin deemtu miicamu. Misaa hojjedhamu. Maal abbaa kiyyaa onneen tun laal dha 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 na jette onneen tiyatu. Achii fiigicha fiige. Wacaammaa luka godhadha jedhee. Xab jedhee laga bu'e. Laga bu'ee gisee jedhu manni hundi ifaan hundi cufama. Ifaa hunda xaq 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 godhe. Yoo ifaa godhe namichi namitti tiyya saalooni ol garagalee naan rifadhe. Namichi hadha hojii hin deemne jedhe achi ka'u. Cimni lafti tun hin limna jette lafti tun. Achi as garagalee maal godhe isin fakkaate fiigee kushiinaa dhufee gizee kushiinaa gizee dhufu maskootiin alarraan hin banama kushiinaa. Gizee maskootii akkana banu lafti tun dukkana. Hay sa'aatiin kun ka yoomiiti? Gaafii natti ta'uun amma. An sa'aatii meeqan rafee dhaabadhee of yaadachuun amma. Sanuu fooqii meeqaffaa rafaan mana saxaa gubbaa rafaan gubbaa sanii gad dhufu. Sa'a meeqan rafe of yaadadhe. Lakkaa an sa'aatii halkan keessa sa'a 11 ta'uu ga'ee jiru rafee sa'a 2 rafee dammaqeera. Hirribuma san hirriba bareedaa rafe hirriba dadhabdee xab jettee raftu tokko kabarri sa'a takka illee yoo rafte waan sa'a 3 rafte si fakkaatu wayitu jira. Achii gizee asii ol deebu wallaahi osoo deebi'ee hin rafin ganama sa'aatii 7 deebi'ee gad bu'e hirriba irraa ka'e. Osoo deebi'ee hin rafin jechuudha. Argitanii? Keessi kee gammachuus hin qabu bakka. Hanguma feete turi araba bira. Hanguma feete hojjedhu araba bira. Hanguma feete dalagi araba bira. Keessi kee gammachuus hin qabu. Miirri kee gammachuus hin qabu. Waggaa 10 bira hojjettee guyyama takka waa balleessita ati araba biratti. Waggaa 10 isaan bira hojjettee waggaa meeqa isaan bira hojjettee araba bira guyyama takka waa balleessi. Ilma wallaahi ilma isaaniiti guddiftee ilma isa guddiftee isa guddiftee jechuudha. Ilma isii guddiftee deebitee ilma isiititti intala fuutee ijoollee ilmaa isii guddiftee guyyama tokko araba bira waa balleessita ati. Yookaa guyyama takka waa dhossitee hatta yookaa guyyama takka waa kijibda yookaa guyyama takka waan tokko balleessita aallaqa. Waggaa 40 illee bira taa'i. Waggaa 50 illee bira guyyama takka isiin ta kalee na guddifte ta ilma na guddifte ta intala na guddifte ta deebitee ilma ilma kiyyaa guddifte hin jedhan. Arabni. Namoonni tokko tokko maal inni bira turre wallaahi namittiin tee namitti nagayaati akkasiyyuu hin taatu maaliyyuu hin taatu warra jedhutu jira. Arabni akkasii miti guyyama takka waa balleessita dirraashiin kan keessi baduudha. Guyyama takka bira waa balleessita araba bira. An diina kiyyaafuu biyya arabaa nafu diina kiyya. Amma obboleeyyan hedduun qaba an. Obboleeyyan tiyya sani an obboleettiidhalle haadhalle waa hunda obboleeyyan tiyya sani. Namni maatii kiyya keessaa namni waa guddatee mataa ol qabatee biyyaa bahe ana qofa. Hundi isaanii biyya jiran. Sanniin keessaa tokko garuu ka of danda'e hin jiru. Hunda isaanii ammuma biyya ambaa jiru kana dirasi anumatu masruufa, anumatu gargaaraa. Ka barsiisullee, ka qara'ullee, ka wonno jedhullee anumatu waliin dhaabata ka dhalaallee ka dhiiraallee jechuudha. Jireenna walakkaa kiyya maatima kan kootiif jiraadhan irra caala. Sanuma yoo isaan biyya arabaa jedhan dura booyaa fe'an. Gaafa isaan baaspoortii Su'uudii deemuudhaaf yookaan biyya arabaa deemuudhaaf yookaan Dubaay deemuuf isaan baaspoora baafattu guyyaa san booya'an. Lamuu deebi'ee hin booyu. Maaliif jennaan bineensa ati afaan irraa hin beekne kana ol si harkisan. Kan gaafa bar mana tokko kan rabbiin fuudhee durriyyee irra si buusee abbaa jalaa fiiddee gizee ati gara ilmaatitti achi fiiddu ilmillee achi si hoossuudhaaf si ka'a. Akkasii jira bar. Mana wayii kafiila jalaa badee hojjedhe wallaahi rabbi kakadhe kafiila jalaa badee hojjedhe hin dhaqe. Namichis durriyyee namittiinis durriyyee. Namichillee kophaa bahee shaqqalatee gala. Namittiinillee kophaa baatee shaqqalattee galti. Ilmaan illee kophama akkas shaqqalatan. Ilmaan gara nama afurmaa gamii dargaggeeyyii gugurdaa kana qabdi. Welcome emmii koo. Maal godhee? Tana fixee dhaqaa wayaa tana fixee dhaqaa dubbiin tuni dubbii tukusii harkaa qaba. Dubbii tana tarsa'ee fixadhee deema. Maal godhe isinitti fakkaate? Viidiyoon natti dawwalaa sila narraa dhayame namichi. Viidiyoon na dawwalte. Inti Muslim naan jedhe, ana Muslim jedhe. Yalla kawwi abaya malana jibi qorfaa naan jedhe. Kawwi abaya jibi qorfaa jedhe. Namittiin saalooni ciifti. Amma abaayaa kana tokko seeti. Fiduu hin feene ani. Kifilii namichaa fiduu hin feene abaayaa tokko see. Ani miti ree araba. Eessaa dhufee na arrabsa kun Mahammad Hussein? Qophii akkoo teedii kiminaa labu shakila. Block eenyu warri moderator qabdan namicha kana. Block godhaa namicha jaartiin harkaa badde kan. Bayi godhu naa labu shakila. Ximbaata. Achi maal godhe isinitti fakkaate? Yaade. Lafaa ka'ee kifilii isaan finnee barrii qushqushitti godhee balbala gubbaan rakkisee dhiise. Akkamiin seenaa osoo jaartiin saaloona jirtu balbala fidi jedhee ol fidda malee nin dide haa fidu anillee haadhan jedhee fidi ol haadha biratti gaggaragale. Biraa gaggaragalee hin lixee ganamtii misaa dalagee mana qulqulleessee innillee deemeera hojii waa hundayyuu geessee ganama madaamii meeqa sii kenna naan jette siin jette damuusa naan jedhe. Shamarran keenya waan kana irratti dogongoran yeroo baay'ee. Meeqa sii kenna madaamiin jette naan birrii madaamiin naa kenne jettee hime. Amma achirras 30 naa dabale. Galatoon shukuran jedhee callisee 30 tanan tama nagaa naa dabale si'aa mitiire. Maaltu ta'ame? Gizee inni comment takka yookaan ammoo barreeffama takka achii barreesse akka waan kuma nuu barreesseetitti ilaalla. Saniyyuu uf jaja akkasittu. Yaa Rabbi ati hin dandeetta madooshaa kan keetiin onne jedhaa nuu dhahi. Aamin jedhaa. Aamin jedhaa. Aamin jedhaa. Anuma isin hin jedhe wallaahi. An qoosama keessa du'aa isin godha. Aamin jedhaa isin. Yaa Rabbi hin dandeettaa gooftaa kiyya. Onnee isaa madooshaan nu dhahi. Onnee isaa nu baqassi. Gooftaa kiyya hin dandeetta. Ka profile godhatu nu, ka isa post godhu nu, ka gizee inni dubartii takka janaajjane dhaqnee dubartii sanii wal fixnu osoo wal bira jiraanne bar rifeensa walirraa buqqifne bar. Usuu na bira jiraatte nama an qaasse ta qaassite ta jaalatte usuu wal bira jiraanne rifeensa mataa walirraa buqqifne. Inni garuu homaa itti hin fakkaatu. Asii bahee as seenuun tana keessaa fuudhee tana keessa godhuun isatti salphaadha, isatti aadiidha. Anatti garuu horee hin ulfaata. Waadaan isaa galee na ulfaata. Dhiira tokko yoo jaalattee jette achi deebitee ka biraa jaalachuun ni ulfaata. Amma shamarran tun bar inuma haasofsiifti malee zim jettee haa ta'u maqaasitti malee onneen isii guutuu miti. Difinii miti. Yetabaxxasee libbee no baqa. Hundu libbee isii ka dho'e jechuudha. Kanaaf yaa Rabbii kiyya ati hin dandeetta. Onnee jaraa nuu dhoosi. Onnee jaraa nuu laaffisi. Yaa Rabbi jaalala tana nuu beeksisi. Yoo ka mallaqa qabu wayi jaalatte mallaqa kiyya kanaaf dhufte jedhee kunoo akkana hee. Way mallaqa kiyya kanaaf dhufti. Way akkasiif dhufti makiinaa kiyyaa way dhufti jedha bara. Usuu Dubaay jirtu isaa Itoophiyaa jirtu gaafa heerumte homaa hin dubbatu. Gaafa garuu ati dhaqxeetiin itti heerumte isa Dubaahi jiru yookaan immoo isa Awustiraaliyaa Ameerikaa jiru gaafa ati dhaqxee jaalatte maal way qabeenya kiyya kanaaf dhufteedha. Waan Awustiraaliyaa jiruuf, waan Su'uudii jiruuf, waan bishaan gama jiruuf saniif dhufte. Ati akkamitti nama hin garuu ani hin beeku. Namni mallaqaaf nama jaalatu tokko nama mallaqaaf jaalatu tokko torbee takka waliin ni jiraata garuu. Ani waan mallaqaaf dhaqe illee mallaqa san torbee takka bichaa irraa dhaheetumaan biraa lixa garuu. Osoo mallaqaaf illee dhaqe. Wanni mallaqni nama hin goone hin jiru. Biyyaan iyyuu nu baasaara ilmoo nu gachiisiiseesa. Garuu torbee takka caala bira hin taa'u. Eessaa fidare fiqiriin kiyya gogaadha jechuudha. Hin jiru bar. Fiqirii malee hoo jiraachuu dandeetta bar. ይሄ ፍቅር ነው። ፍቅር ካለ ነው የአንድ የሚወደድ ሰው ጋር የምትኖር። ፍቅር ከሌለ ምንም የለም። Anima torbee takka caala bira hin taa'u. Mallaqaaf yoo dhaqe mallaqa sana akka godhe godhe harkaa godheetumaan inuma miliqaa bibti. Yoo mallaqaaf dhaqe jechuudha. Waa irraa fuudhuuf dhaqe taanaan. Jaaladhee biyyee nyaadhee halkanii guyyaa hojii isa godhadhee dhaqe taanaan mallaqatti sana irraa geeffannaan birumaa deema. Sanuu haasawuma saniyyuu haasaa corroba corrobaa wayii yoo itti haasa'e malee. Yaa haadha faaxee rifeensa kan kennu garsiisi. Kottu rifeensi sirraa haaluu qabu kobahi. Fayi. Onkaa abbaatee rahattii sirraa ajaje. Tisi tisi. Dura eeseen na yuuci. Rifeensa fixadhu ati inshaallah luqqii. Rabbiin lukkuu bishaan ho'aatti naqanse haa godhu deem. Lukkuu bishaan ho'aatti naqan si haa godhu. Lukkuu distii keessa buute Rabbi si haa godhu luqqayitee. Maal irraa rakkatte rifeensa kiyyarra beerri? Maal rakkatte rifeensa kiyyarra? Ho'i kunillee barana dafee dhumachuu dhabe, ji'a sagalaffaa seenna miti, ji'a sagalaffaa keessa jirra. Dhumuu dide ho'i kunillee barana, maal akka ta'e hin beekan. Qabbanti seenuu didde. Gisee qabban amma bar warri dhiiraa jechuudha. Amma qopheessaa gisee qabbanaa qabbanti baanaan viidiyoon faatee kun sallafee akkana gayyaa ka qabbana keessa ijoolleen dhiiraa guurte bar. Amma ijoollee dhiiraa sa'aatii kana inshaalla odoo barri irrayyuu irra caccabsite namni tokkichi abbaa kee jedhee si dubbisu hin jiru. Qabbanti gasseente taanaan, qabbana booda ammoo gisee ho'a hanga ji'a arfaffaa, shanaffaa, jahaffaa, hanga Ramadaan hin seenne asitti viidiyoon faatee ka qabbana keessa guuran kun akkana gayyaa. Deem, akkasiisan Rabbi sirra haa buusu. Abdul Qawwii, akkasiisan Rabbi sirra haa buusu. Deem, deem, sariitii, deem. Deem, michiin si haa dhooftu hin jedhu ani. Maal goota rifeensa kiyyarra? Karaa jira. Maal jetti Kuweet? Maal taate jetti? Maal taate Kuweeti? Akkasii Rabbiin haa laaffisu. Indoomii jennaan indoomii ma affeele seete, indoomiin gubate, indoomii nata ta'e, indoomii kee jette. An kana hordofu kunniin, namni erge kunniin irra caalaan isaanii daa'ima waggaa 15, 20 gadii ta'uun oolu bara. Indoomii kee, indoomiin gubate, indoomii kee jetti. Kottu nyaadhu kaasii faffeelee. What happened to the other? Rabbi isin haa laafisu hundattuyyuu, Rabbiin keerii isin haa godhu. Giifti tayyatu tana, tooppi waan tayyatu tana, hundi keessanuu follow naa godha. Singleiidha, warri dhiiraallee achumaan qabadhaan isiniin jedha. Kan achirraafte ammoo shamarran keenya, wallaahi hedduu isiniif gadda, keessattuu ani dubartoota biyya Arabaa jirtan kana hedduu qalbii tiyya na cabsitan. Hedduu isin nallee arrabsaa, waan feetanillee naan jedhaa, waan feetanillee na godhaa, akka barbaaddanillee na godhaa, ana hedduu qalbii na cabsitan. Hedduu hedduu qalbii na cabsitan wallaahi. Bakka injiraa miti, jireenya biyya Arabaa tan ofii kiyyaa argee jira, hagam haga taate ofii kootii argee jira. Keessatti miidhamee, keessatti kaleen tiyyanna luqaatee, bakka keessatti bakka waa hedduun ta'ee argee jira waan ta'eef Rabbiin isinirraa haa jijjiiru. Dhugaa Rabbii, haati keessanillee isin hin beektu, abbaan keessanillee isin hin beeku, obboleessi keessanillee isin hin beeku. Rabbummaan akkama godhe godhee jireenya biyya Arabaa kana wallaahi isinirraa haa jijjiiru. Waan biraan jedhu. Anama kuna biyya ambaa kana jiru kana keessatti alhamdulillah yoo lafaallee ka'ee bishaan Hayilaandii takkaallee dhugee rafe gammachuu qaba. Bishaan Hayilaandii takkaallee dhugee yoo rafe gammachuu qaba. Because maal, inni birii hin qabu. Na waamtee laata? Ah, namitti na waamaara laata? Ah, daa'ima hirriba irraa ka'ee laata? Ah, namicha na waamee laata? Waa dagadhee laata? Durruusatu hin bilchaanne, lukkutu hin bilchaanne. Bakka balaa san keessa Rabbi na baase jechuudha. Kana booda osoo miliyoona naa kanfalanii an deebi'ee kushiina namaan dalagu. Miliyoonuma osoo naa kanfalan. Wallaahi gaafa halkan keessa guyyaa wayii fa'a jechuudha. Halkan keessa sa'aatii meeqa akka isin fakkaate, galgala rafee halkan sa'aatii 1tti dammaqe. Sa'aatii 10tti ol bahee rafee, namichi namittiin hin jirtu, sargii deemteerti. Isiin sa'a 10.